cabata cabsemo na cabsitiyo na balabati dadabde gadi dadabbishi waliya akkas qaxalee ko amma gaditti taayeten jira jechuudha daabichi daabumtan baashichi akkatti baqa ugaa waaqayyo jechuudha keessisa caf jee baay'ee tokko nama hawwataa jechuudha keessite jechuudha sisterii baay'ee tokko namatti gallaafaa namatti tolaa nagaa geessanii fawaayee hordoftoota yeroo mul'ata akkam jirtu nagaa keessanii har'a jechuudha nyaata Itoophiyaa keessaa waatee hojjechuuf deemaa jira jechuudha erga sistoriin ko dhuftee nyaata Arabaa dagachaa jira jechuudha anatiidhaan hojjetaa nyaachaa jirra galanni waaqayyoo haa ta'u har'a immoo jechuudha difoo yookaan daabboo akkasitti amma koof jedhee jira jechuudha koof jedhee jira kanaafiyyuu waliin hojjennaa qocoon qabu malee ambaashaasa kursi ganamaa irratti dhugaa baay'ee tokko namatti tola akkasuma yoo barbaanne immoo gaaxinnoo hin oo'a malee yeroo amma sisteriin ko xinnoo marqaafa jaallatti isafa hojjenne yeroo qorraa sin agarsiisna samichuudha amma garuu ofuma arraamaa fi jedhamu sana nyaachaa jirra har'a garuu difoo yookaan daabboo jedhamu sana akkuma ambaashaasaatti qoccoo maleecha akkasitti nuu bukeessitee qophaa'eera jechuudha amma anega nyaattuma garuu nyaattumaa fi viidiyoo waraabduudha amma jechuudha isheen amma reefu waan Itoophiyaa irraa dhuftuufi hojii isaanii irraafan ani isinis sobuu irraanfadheera waggoota hedduudha biyyattis maazarii makoot hojjeta baay'ee isaa jechuudha difoo kanaa handaaqoo kanaa minaamini kan of danda'e hojjedheen beeku dhugaa dubbachuu garuu sana barbaachisatti xiyyeeffadha malee nyaata hojjechuu irratti xiyyeeffanneen jechuudha kuni qomna garadhaa inni nafuusa sumaan habaratu walumaa gala garuu nyaata Arabaa tokko isheen hojjedha gaheen kos nyaata waan ta'eef kanaaf yoo faallaa taanii jirra amma ishee wajjin ishee kan Itoophiyaan barsiisaa jirti an kan biyya Arabaa barsiisaa jira maal biyya Arabaa teessee nyaata Itoophiyaa akkamitti hojjechuu dagattee minaamin yooraan jettanii ani akkuma isinitti meedhachuudha xiyyeeffannoon koo irra caalaatti barnoota irratti kanii qophaa'ee galee nyaachuudha malee ofii biddeenaan isaa mana keessaa nan gargaara garuu jira mitiree yeroo sarkii minaamini biddeena kana absiitii buusanii difoo kana immoo qoccootti godhanii hirdii garaagaraatti godhanii isa hojjetan sana beektu mitiire isa of danda'e hojjedheen beekachuudha ishee maazirii makoo waliin malee jechaadha garuu sistiriin kun qaxaleedha waan isheen hin beekne jiru jechuudha waan isheen hin beekne jiru kun immoo haala guddina keenyaa xinnoo wal nu faalleesse amma isheen hojii Arabaa yoo isheen baruu barbaadde dursa nyaata Itoophiyaan naa hojjetti achuma gubboodhaan wal hojjechiifachaa jirra jechuudha kanaaf turtiin keessa dhunu waliin haa ta'u jechuudha kunoo haala kanaatiin amma nu bixxiltee jirti jechuudha akka wajjin qabu malee asii kunoo ibiddi haala kanaan maashinichi kunillee baay'ee namatti tola haala kanaatiin itti qadaaddanna jechuudha garuu kan toshee immoo ishee kunoga meeshchillee baay'ee namatti tola meega bishidasaa fi wixxeetii ilaalla yeroo jalqabaaf kanattis hojjenna waan ta'eef waaw ambaashaan keenya akkas ta'eera jechuudha ambaashaa yookaan immoo qursii bunaa jedhamu sana isheellee buna jaallatti mee jala saamuu laalla kaane waaw ammacha cabata cabsemo na cabsitiyo na balabati dadabde gadi dadabbishi waliya akkas qaxalee ko wow akkas obboloota ko haa eebbifamu jedhaaka kunoo akkasitti qursii bunaa wajjin jechaadha dhugaa dubbachuuf meeshaan kun baay'ee namatti tola jechuudha
Siseriin kuma bita dhengelaayyochaa jirti. Harma dhuftee boorochaa. Kanaafi meeshaa kanallee bitadhaadha. Kun xinnoo achi asinii galee miti ramma qursii bunaa fa'aa yoo barbaaddanii amma kun kana burcuqqoo tokko goone jechuudha nuti jechuudha. Burcuqqoo tokko bichaa bukeeffannee ilaalumaaf jechuudha yeroo jalqaba. Garuu immoo amma kan maatii bal'aa qabullee guddaa isa barbaadota malee isin amma jechuudha. Ganamuma qursii ijoollee lama warra qabdan tokko warra qabdan warra jaarsa tokko qofaa qabdanis baay'ee namatti tola jechuudha. Xinnoodha godaan ishee jechuun kanarra guddatus jiraachuu qaba. Kan isiniin jedha turtiin keenya guyyaarraa egaa nama shaayii fi kana waliin qabu jechuudha egaa. Wanti yaaduu sababu yes. مشكلة Hambasha mana buziyan jedhamtu jirti biyya keenya ijoollee. Hambasha gurgurtachuudha. Beekamti immoo akka magaala keenyaatti jechuudha. Waaw. Lakkatti caaf jeeru. Wacci. Ija keessanitti bolaalee egaa. Egaa dhugaa hambasha mana buzee fakkaata warri mana buzee beektanii. Inni akkasii amma meeqa hambashaan numiska? Dakka finfinneetti birrii 20 gaddamu. Ugaay. 25 tokkoon sheecha. 25 gaddamu keessa. Akkasiika warri hambasha jaallattan jechuudha. Yeroo magaalaa jechuudha keessumaa ijoollee gara baadiyyaa yeroo gabaa deemnu jecha yeroo gabaa deemnu beektu mitiire hambashaaf shaayii. Yeroo sanuu birrii lama ta'e beeku akkasii. Ugaa haa eebbifamu. Harki kee fayyaa argatu. Amma haala kanaan qopheeffannee jirra. Kunoo shiroo jechaadha. Shiroo qopheeffanneerra. Jiroomaaf nyaanna shiroo jedhamee tiiree. Shiroo saamuu furdatee jechaadha. Irdiimaan hojjenneerra jechuudha. Barbaree malee halli caasaa jechuudha. Misgimaa ittati. Teekinooloojii. Shiroo daabboolitti yaa jiris teekinooloojii haadha yaa fira. Amma gaditti taa'ee jira jechuudha. Kotta nyaadha. Anaan hanna ajaa'ibu jechaadha. Daabbichi daabboon tambaashichi akkatti baqa dhugaa waaqayyo jechuudha keessi isaa caaf jedhee baay'ee tokko nama hawwataa jechuudha. Baay'ee tokko nama hawwataa jechuudha. Waxii kanatti akkatti lallaafu dhugaa baay'ee tokko lallaafa baay'ee tokko namatti tola. Bishaan ashaboo akkasuma immoo bukiing boodara isa jedhamu bicha kanumaan bukeessite jechuudha sisterii. Baay'ee tokko namatti lallaafa namatti tola. Shiroon keenya shiroo hallichaa akkuma argitanii. Dhugaa hin mi'aan seenaa. Hojjeta ashii yeroo hundumaa koobsii madaamii wajjin hin rakkatina yoo shiroo abdaniyyuu amma kana burcuqqoo tokko hojjenne isiniin jedheera jalqabuma. Bakka har'aa qursii boru ganamaaf dhugaa jechuudha. Dhugaa baay'ee tokko namatti tola. Hojjeta bishaanii fi bukiingi boodaraa fi ashaboo bicha. Hirshoo ammas akka biyya keenyaatti hirshoo yookaan immoo maal jedhama ilaabata? Hirshoo binnuu lakki hirshoo miti akkasitti kameeraa akka afaan arabaatti kameeraa jedhama jechuudha. Hirshoo hin naganuuti mitiire? Innoo akka biyyaattis jira kaameraa. Biyyattis kaameraa biyya mangumayyuu. Inni akkasii isiniin jedha
haa eebbifamu jedha ishee. Asumaan jecha asumaan siisterii koo harki ishee haa eebbifamu jedha. Sababiin isaayyuu kan abbaatti ta'e ana malee kan hojjete ishee waan ta'eef jechuudha. Guddaa ishee guchoo. Ishii jedhamu ameen jedhama malee.